Yaada kee halkanii fi guyyaa maanaa suna dhaabba. Hawaasni maqaa ijoolleedhaa isaaniifu jaalala namuma jaalatee argee miidhameetu beekaa jechuudha. Saniif yeroo jalqaba jaalattu tan ishii maqaan eenyu, tan ishii jaalattee jalqaba jaalala wajji jaalattee jaalala jalqaba irratti eegalte eenyu maqaan ishiidha? Mee asumaan mudannoo akkam faattu jaalala keessatti si qunnamuu danda'e? Yeroo jalqabaatiif jaalatee yeroo jalqabaatiif bakka hedduu takka nabboonte. Nabboontee waa hedduu godhee, waa karaa hedduu nutti yaaleetiin dadhabe. Waa hedduu irraa na beekee karaa barumsaatiinis na miidhee. Saniifuu isii sanii jaaladhe yeroo jalqabaatiif maqaa isillee dha'uun barbaade. Si beeytee siif hin beeyne kan si jaalattee jidduu kanatti si sin jibbiteeti sin dhiifne, si jaalatteeti si jala hin gorree, jidduu kanatti si dhaabdee isaan bistee jecha. Egaa maqaa hedduu irratti bakka isii maaliif isinillee jaalala isillee sana gise gisee yeroo karaatti illee argu, bakka jaalala yeroon argu waan na jaalatte, bakka na jaalatte, ammoo isinis natti dhiyaattee akkasitti wajjin haasa'uudhaaf bakka hin danda'amne. Isitti isin bakka isinis na jaalattee jirti, garuu ammoo idduma kanatti ammas ni goonte jechuudha. Yeroo ijoolleedhaaf haadha wajjin deemtu bakka mucaan kun si jaalatee jaalatee isaan isaan tokko kan bakka kan nurraa dhiitaatteen faajjeen waan akkana kana arba taasisee bakka deemti. Saniin sana booda bakka anillee giseen isii arge hedduu takka waan onneen tiituun bakka akka linkii meeqa deemti beektaa ibsan dhibba bakka 100 bira dabrate. Yeroo san maal yeroon giseen bakka biraa giseen kophaa jirtu hedduu bakka akka namni isii jaaladhee bakka sirraa qabame kan magartu kana bakka na boonte. Anna erga wajjin adeemsa keessa seentan jaalala kan kee qeebaluuf qophii turre ishee? Akka yeroo du takka itti dhiyaadhee ilaale saniif mokkoree, garuu ni boonti. Jaalalti siidhaa bakka hedduu takka natti ulfaattee, hedduu takka na bitee, bakka hanga waan isii tana bakka akka waan biraa tokko jechuudha. Ilaalee akka gisee isiin afaan dhufte fa'a. Yeroo hedduu bakka giseen isii tana bakka hin qabaa jee dhufeetiin bakka hojjaasee bakka haasaa kiyya kana bakka waan jaalalaa kana giseen haasaa jee hedduu takka natti boonti, ammoo giseen haasaa kee maal innis gaara waan isii hedduu jaalatu jechuudha. Kanuma zigaara waan bakka miirri natti dhaga'amee ture bakka isii bira dabarfaadha, isiin akkasitti hin beektu. Waa hedduu takka na goota yaachifte jechuudha.